Irraa gaafannu komiin adda addaa ka'uu danda'a, we love it. Komiin nu fudhannu garuu tokko, gaafa OMN qilleensarra, gaafa OMN oduun guyyaa tokko isin hin dabrin, koottaa manaa gabbaasaa dhukkeen irraa kaasa takka. Gaafa OMN waan Oromoo qoqqoodu hojjate, koottaa gabbaasaa bishaan Misisippitti nanaqa lama. Gaafa omn doorsisaa Wayyaanee sodaatee arrabni isaa lallaafe, gabbaasaati Wayyaanematti dipoortii na godhaa. Waan amma deemaa jiru isinitti hima. Gabaabatti omn irratti duulli godhamaa hin jirre hin jiru. Keessaan nurra godhama, alaan nurra godhama. Ta keessaa ofumarraa hoo'inee bira dabarra, rakkoo hin qabdu. Fuulleffannaan keenya guddaan diinni omn, diinni uummata Oromoo tokkoof tokko qofa. Wayyaaneedha. Yeroo baay'ee intarneet irratti ololli yoo banamu maa deebiin kenninu hin jettan. Nuti iji teenya wayyaana irra fannifamte, arrabni keenya wayyaana irra fannifame, yoom yeroo qabna waan biraatiif? Hin qabnu jechuudha. Torban 2 dura an Awurooppaan ture. Wayyaaneen jila isii guutuu Kaayirootti ergite. San dura istuudiyoo nu saamsifte, deeffanne bananne. San booda sun hanqate jetteet warra Ijiptiin amma keessa hin seenu, waan isin barbaaddan hunda isiniif kennina. OMN kana nurraa cufa jedhaniin. Jarri illeen arabaa mire. Dhaqanii farraman. Akaakayyuun kiyya hoggama hin maaku. Gaafa morkaa ta'e warra kenna maal irraan buukiin baateedha rifeensi. Rafuu hin dandeenye, itti gadhiiseetiin Kaayiroo dhaqe. Firmaan Wayyaanee fi jarri farrame osoo qalamni isii hin goggogin irraa haqee dhufe. Sun hanqate jetteeti. Sun hanqate jetteeti saatalaayitii dura meeshaa Chaayinaa fiddi. Hoggaa isin meeshaa Chaayinaa fidde, takka ka Awurooppaatiin, takka ka Kanaadaatiin, ka Ameerikaan xullub jennu, teknooloojiidhaan nu dadhabde. Amma fuutee poolitikaa warra Faransaayiin walakka mee waa meeqa gaama yeroon qabu kennitee fi dhiibbaa siyaasaa goote. Sanillee kadhanneetis sossobneetis waan tokko tokkos waadaa gallee fi harka dachaafanne. Amma maal goote beektanii? Dhayxeetuma saatalaayitii kana ka silaa gara Afrikaa deemu guutumatti bitatte. Dheengadda yeroon an Ayowaa jiru karaan deemu jira, jawween faanii beekanii, makiina anu yoo ta'u makiina irratti illee intarneetuma ilaala. Osoon intarneetii ilaaluu jiru, rabbi si haa gargaaru, OMN intarneetii irraa bu'e jedhanii natti ergan. Qocaa rabbi qocaatu jedhan, bineeyyiin hedduu wal ga'aniiti. Bineeyyii hedduu wal ga'aniiti wal ga'ii qocaan ture egaa lafarra deemami. Hoggaa lafarra deemu achi itti muran. Yeroo hunda inni balleet nu godhaa tursiisa akkuma wal ga'ii har'aa kana. Maal haa goonu jennaan, hin ajjeefna jedhaniin. Hilleettiin hin kijibdii mi, tuf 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 jettee fiigdee itti dhuftee, qocaa maal si jeesu sitti muran jennaan, eenyu faan, jaldeessi faan, waraaba faan, leenci faan, qeerransi faan, rabbi hoo keessa jiraa jeen. Hin jiru jennaan, itti dhiisi jetteen. Gargaarsa rabbiitillee hin dhiifnu, carraaqqadha jedhe. Nu maal goone? Already akka tun dhufu hedduu waan shakkineef kontiraata lamaa sadi qopheeffanne. Isiin gaafa hojjaa dura irraa nu buufte, nu gaafa Kamisa xullub jennee baanee jirra jechuu kan isaan irra guddaan Naayil Saat irratti. Waadaan ani isinii galu, hanamman jirutti, hamman lubbuu qabutti, abadan abadan Wayyaanee haa taatu, waa hillan isii haa taatu, OMN cufsiisu, laaffisu, qilleensarraa buusuu hin dandeessu. Lama, xiqqeenya irraayin waan Oromoo eegale. Amma 20f hin deema. Eegan hiriira duraa baase Dhummuugaatti. Gaafan ba'ullee Oromoo jeetiin bahe. Hanga irrallee Oromoof hin dalage. Yoon du'ellee akkuma Oromootittin du'a. Oromoof jecha dalaguu kiyyaaf, waaniin dalageef, har'a du'aan na gaafatte Wayyaaneen. Du'aa miti, odoo ardii kanarra azaaba nan naqanii, hanga ummanni Oromoo bilisummaa isaa argatutti waan hin danda'e hunda nan godha. Waan du'e immoo akka Waaqa guututti Oromoo kiyya na dhaala. Oromoo tiyya, nagaan naa bulaa. Gaafii deebii immoo bal'inaan yeroo biraa itti deebina. Nagaan naa bulaa, isin hin jaaladha. Galatoomaa jennaan. Ammas hamlee al takka irra deebi'aa fi Jawaarii kenna. Kanatti aansuudhaan immootu badhaasa wayiitu jiraa fi aadde Amiiraa Bashiir kan namni jedhamu badhaasa Jawaariif qopheessitee jirti. Amiiraa gama waltajjiitti. Hamleedhaan Amiiraa gama waltajjiitti. Seenaan deeggaramte, hayyuun ijaaramte, homtuu si buqqisu. Hayya, explain godha. Dhagaa. Hello. Hin dhageettanii? Hayyee ka waan kana gabbuse. Ani artist illee miti. Oromuma. Oromummaan jechuun Oromoo quuqamuudha. Ani nama dhugaan Oromoof dalagu Joohar qofa arge. Kanaafi biyyi tan itti dhaladhe Arbaa Guuguu jedhama. Abbaan kiyyas jira. Odaa kana oorruu keessaa qabna. Odaan kun bunas jala dhaaban bunumatu du'a. Jimas dhaaban jimumatu du'a. Burtukaanas dhaaban burtukaanumatu du'a. Odaan achuma taa'a. Urgaan dhaladhe sana duras. So wanni waan kana dalaguu fedheefi odaa Oromoon guutuun itti waliigalti, ta walii garas gortes, ta kana gorana gortus yoo irra waliigalle, OMN immoo hidda odaa irra kaahee hiddi odaa kun hin cabu isiniin jedhee jira. Wanna kana immoo waan irra dalaguu fedheefi diamondii afaan Oromootiin dhiifama hin beekne, OMN na barsiisa garuu. Diamondiin dubartii hunda jaalataa, dhiirri illee dubartii bittu malee hin fuutu. So uummanni Oromoo diamondiidha jechuu kiyya waan kana godhuun. Habbaas diinni illee wanni nu fixxuuf diamondii kana guurachuuf miti. So nu uummanni Oromoo diamondiidha. Kun odaadha. OMN immoo odaa jala jira, uummanni nutu qarqaaraa jechuudha. So hin cabu huguruun dhabu.